Oduu keenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonilee garaagaraa keessa jiran tarkaanfilee garaagaraa fudhachuun injifannoo argachaa jiraachuun gabaafamaa jira. Haaluma kanaan waboon zoonii kibbaa duula bobbaa jaalalee moqiltuutiin gaggeessan magaalaa guddittii Gujii Lixaa Nagelle Boranaa dhuunfatee jira. Duulli waraana bilisummaa Oromoo bobbaa jaalalee moqiltuutiin gaggeeffame kunis cibirraa 30 boorootiin hagayya 23 bara 2021 guyyaa kaleessaa galgala magaalaa Nagelle Boranaa to'atuun ibsamee jira. Akka gabaasan argannee agarsiisutti wayita waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa Nagelle Boranaa to'atanitti waraanni mootummaa magaalattii keessa jiruu fi bulchitoota nis magaalaa gad dhiisanii ba'uun himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo suuraalee fi viidiyoolee magaalattii keessatti argamuu isaa ibsu marsaalee hawaasaa irratti maxxansee jira. Suuraalee miseensota waraana bilisummaa Oromoo magaalaa Nagelle Boranaa halkan keessaa sa'aatii 2 fi walakkaatti hospitaala guddicha magaalaa Nagelle Boranaa fuulduratti kan kaafamte yeroo ta'u, viidiyoon ammoo magaalaa Nagelle Boranaa keessatti iddoo Nagelle Boranaa Nursing School College jedhamtu akka ta'e miidiyaan sagalee Arraataa biyyaalessaa gabaasee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa dhiyeenya kana lola humnoota mootummaa waliin gaggeessaa jiruun aanota baay'ee to'achaa ture jira. Waraanni bilisummaa Oromoo aanota to'annoo isaa jala oolchattis uummata waliin marii taasisaa ture jira. Oduma walqabateen waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa guyyoota 8 dabre keessa tarkaanfii humnoota mootummaa irratti fudhateen injifannoo argachuu miseensi waraana bilisummaa Oromoo dubbifne tokko hime. Haaluma kanaan jummata dabre godina Wallagga ba'aa naannoo Qumbaa iddoo Leeqaa Dullachaa jedhamtutti halellaa waraanni bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa irratti gaggeesseen miidhaa ulfaataa waraana mootummaa irraan gahuu hima. Waraanni mootummaa Leeqaa Dullachatti waraana bilisummaa Oromootiin haleelaman madoon hospitaala naqamtetti dabarfamullee namni dubbifne kun himee jira. Kana malees Wallagga lixaa aanaa beekii naannoo gabaa Hamisaa jedhamtutti guyyaaleen gaddaa waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa raawwateen waraana mootummaarraa meeshaa baay'ee boojuu kan hime miseensi waraana bilisummaa Oromoo akkaataa itti deemaa jiruun injifannoo waliigalaa dhiyootti argamtii jira. Dabaluunis guyyaa kaleessaa dambidoolloo aanaa ishoo keessaa waraanni bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa milishoonni keessatti baay'atan irratti tarkaanfii fudhateen milishoota 8 boojuun himamee jira. Naannoo jimaa darbee argamee fudhatanii ture. Sanbaddiwaa naannoo Wallagga ba'aa aanaa naannoo Qumbaa jala Leeqaa Dullachaa lafatamu tokko waraana bilisummaa Oromootu bakka hin jirtutti dhaqee tarkaanfii hamaa irratti fudhatee ture. Miidhaan taateen ta'ellee yeroo sanaafi namooti muraasii akkuma sanaanii riseerii naqamtetti arganiiru garuu odeessa nama achirratti odeessa gaallee namni arginu kennuu hin dandeenye xiqqoo uummata illee achirraa fakkaatee ture. Ittiin adeemsa sibiila turte garuu lolli yennaa isaatii naannoo lama walakkaa irraa ka'ee hanga ja'a wayitee ture. Hojii waraana bilisummaa Oromoo gama gamiin iyyuu tarkaanfiin babbareedaa jira. Naannoo lixa Wallaggaa illee tarkaanfiin babbareedaa jira. Gama gamiin iyyuu waraana bilisummaa Oromoo gama deemaa irratti adeemsa gaariirra jira. Uummata biratti illee kan fudhatama qabu seenaa gaarii galmeessaa jira jechuudha. Godina Wallaggaa lixaa naannaa beekii jalatti. Waraanni naannoo gabaa kamisaa kan jedhamutti dheengaddee tarkaanfii hamaa fudhatee meeshaa hedduullee irraa eeggatee jira. Naannoo kunoo naannoo kaleessallee godinuma dabdolloo jalatti naannoo eeshoo kan jedhamutti illee humna dhiite gubaallee lolee kan inni harkaan meeshaa wajjin harkaan qabatee naannoo nama 8 yoo harkaan qabatee jira jechuudha. Godina Arsii lixaa aanaa Nagelle fi qoree keessatti waraanni mootummaa humnaan dargaggeessaa gara waraana guuraa jiraachuu jiraattonni himaniiti jiran. Akka jiraata naannichaa tokko himutti gochaan humnoonni mootummaa aanaa Nagelle fi qoree keessatti hawaasa irratti raawwachaa jiran suukkanneessadha. Uummanni yeroo ammaa garbuu facaafataa waan jiruuf qotiyyoo urruu keessatti dhiisanii gara bosonaa baqachaa jiru. Humnoonni addaa guyyoota irraa aanichatti bubbaafame dargaggeessi gara leenjii waraanaa deemuu qabu jechuun dirqamaan galmeessaa jiraachuu fi yoo hin galmaa hojjettee reebicha hamaa fi hidhatti nama guuraa jiraachuu hime. Dabaluunis gochaan dabaloonni waraana mootummaa waliin ta'anii raawwachaa jiran gochaa shiftootaati malee waan mootummaan hojjetu miti jiraatan aanichaa dubbifne. Amma humni addaa dhaabsanii dargaggeessi dirqamaan gara waraanaa deemuu qaba. Walga'ii yaa'eeti zoonii irratti leenjii qaba jedhanii tooftaadhaan dargaggeessi amma dirqama ba'eetiin gara waraanaa deemuu qaba. Abbaa Oshaniidha wanni dachi kana jiru jedhanii amma sa'aatii kana. Akka gaaxxamanii ta'eeti du'a obboleettii wayirra jira masaa'atii kanaaf waddaddari kun bu'ee jira. Kan gaafa talma jiru gadi dhaabeeti akkuma jiru dargaggeessi gara bosonaa baqatee amma akka namni dhiyeessan waan jedhu gara ganda gandaatti dachaan amma oduu laftiin bariine ganama isaa 11 dachaa'eera. Dirqamaan ba'anii galmeessanii yoo atiin galma hojjetteen tumamtaa hin dhiitamtaa akka fedhasii godhanii bakka wanni gursee shakkii guddaa qabna amma garam akka deebiin wallaallee irraa beektanii amma dargaggeessi gariin gara magaalatti baqataara.
toko amu kamati usaha desa badaru banyak sah kalian asma am masmara kan waran bunda tera moto minanya tani bulan kan aku tebula nurai bulan lepas saja macam dia harga bisa tinggal macam dia. Odu mual kabatian godina harage ba ana de dar khesati gochoni fakata rawata majira chu jiratan ani chato ko bibesati me akajiratan kun himuti lenji warana furatani ke te sene radin e denje chun dirkaman namale lenji sajiran namuta lenji kana imfudan nujan rebi chato ratiga gefama sauba khanaf darga goni ba yen gara bosona fi magala le gurgu do bak acha jira chu me halikun oromia bakota gara gara tiga gefama khanjiru ro taw darga goni ba yen lenji chaji bani osontane oso lenji ga em fodan ne gara adda warana ge famu sodaf ke gad disani baka chajran motuman nanno oromia dula makaga chana serna jo labsun manguddo tawna tadaban dabalate dirqaman fennat jiram american hogana warana ertra ra qoqobbi khese wajre qabenya usa ibsa wita takhalesa basen hogana raya itsa ertra general philipos walda johannes sarbama mirga tigray kesa tirawota mi khaysa harka qaba jechun ko kobbi rahawun ibse sada sadabre lolona no tigray kesa ti datto ti pelle fi fi lol tota motuma jidditi dalate ordofe motuman america waran yertra lola san kesa tirmade la faka bate gaddi se ka bo wirade tebin gaba chature wajira qabenye we se ti momento anno qabenya la ibsa latanin general philipos rago kobbi khankai sawba lola tigray kesa ti qama yakka sarbama mirgo tana mo ma hamara wote hogana toran jechuni director mume wajiricha andriga ki tarkam fen harrafudatame warana tigray kesati khannen yakka sarba mirgo tana mo ma hamara wajun warana hamesan adabuf kutanno motuman america qabu agar si sajan ibsa motuma america khana boda ibsa khan kenne motuman irtra himanna fi gochi motuma america khan bura qabu mitijechun balalifate jira ibsi ministera haja ala irtra rabe kajut motuman irtra talaya fi miran himanna bura hin qamne fi maqballe sirati agama mehni mormataje ibsa khan khisati motuman america buuruma male irtra himachun kun kanjal qabati mitije ibsi motuman america kun warana tigray dablate gutu adunyat khannen mirga namoma sarbani rati tarkam fi fudachu itti fufnaje ertran hatatama fi dabidan humno ta isi ethiopia khisa akabaftu hubajivna qamulen wal warana jiran mari dukasa dabu egalani sarbama mirga akahambisan hubajivna ja gakin buuruma qoqobbi khanatin qabeñi general philipos khan makaisati yohan namo bratin america khisa jironi chufama usa khisa timallaka yohan qabeñi general philipos f erguste irra fudachun nidor kama jeepsich motuman america misen sonni raya tsayertra tigray kesa tulto ta motuma ethiopia walin town yero lola toraniti yakka dirqe ngudedu ajjecha namota nagaya qabeña samu fi manqaso tebobani toranjechun keka ture general philipos hogana warana khana wantanif yakko ta khanaf hogana gabata mafoda tani dajechun qoqobbin kun irrahamus ipsi wajira qabeña wese kun ipsejira waran ethiopia yoni jalati sudan abiyati bobba famani jiran bahani khannen biratin bakka bufamu fi jami waran ethiopia ma sudan ke saka banjaman kum sadif dibashantan yoni jalati sudan kibba abiyati bobba famani jiran nan cha bahani waran biyo tabiratin bakka bufamu fi jami jira sawabni loltoni ethiopia sudan kibba ke saka ban tas famef irga wal dibden sudan fi ethiopia jiddu hamma cha dufem boda guyota murasa dura ethiopia me shawarana sudan ke saka ba cha turt khannin akka thankle fi khonkolato tawarana gurgudda khonkolatan jabuti ke sayro afar ke sadabru video nagar si sumar sali awasarati matam fame ture guyota murasa dura ethiopia nim basile fi konsilawan biyota dunya ke saka abdu jata ma khesa walaka akka chuftu ibsite isan ke sa ira chalan chufamani akka jiran be kamejira kana males baka boota shi gamta europa ke saka abdu sadde ke sa shan garabiya ka galfamu tasfite jirti waluma galati ethiopia nu laga gesa jirtun qufati dinagge warana fi diplomasin akamale midamun mulacha jiram dabani website himanna de garsana moma ummata tigray fi khinama jiru finchilto ti pelle fi khinama jira jo balalifate embassin america fi finnejiro ibsa guya rafola facebook isarati matansen website himanna de garsana moma be khafi fadilol to ta fi khinama jo balalifate ja debin dabati cha tv biyale sa ethiopia abcin gabase sa khesati dabati cha ibachun gabase fkan kenname jame jira taus garu abcin bodara gabase sa hake yo kha sirrese jira minister detan ministera di mala ethiopia ridwan hussein gabasa midale biyale satin diate dogogora taw imane tijiran usaidin desi garsa namo ma
kanneen deeggarsii barbaachisu malee kanneen lola keessaa qooda fudhataa jiran bira akka hin geenye ni hordofa. Haa ta'u malee yeroo baay'ee lafa lolli jirutti qaamoleen hidhatan kanneen deeggarsa barbaachisuufirraa soorata ni haa ta'u kan jee USAID'n sooranni harka namoota hin malle seenuu akka danda'u eeree jira. Torbaan makana keessa hooggantuun dhaabbata gargaarsa idil addunyaa Ameerikaa USAID Samantaa Paawer TPLF humnoota isaa naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa baasee maritti akka deebi'u gaafattee turte. Mootummaan Itoophiyaa dhaabbilee gargaarsa namoomaa naannoo Tigraayitti gargaarsa taasisanii fayyama kennee ture garii akka ugguraman taasisee jira. Mootummaan akka jeetti qaamni naannicha seenuu barbaadu qajeelfama haayameef bitamuu qaba. Dhaabbileen gargaarsaa kanneen akka MSF, NRC fi Al-Maktuum ji'a sadiif hayyama isaanii mootummaa Itoophiyaatiin uggurame jira. Sababni isaatis dhaabbileen kanneen dhimma gargaarsaa malee dhimma siyaasaa keessa galan jechuuni. Dhaabbileen kanneenis himannaa mootummaa Itoophiyaatiin isaan himatan balaaleffachuun qondaaltota mootummaa Itoophiyaa waliinis mariirraa akka jiran ibsuun isaanii ni yaadatama. Tolegaa qabiyamtoota daawwattoota BBS oduun galgala kanaaf qabannee dhiyaanne san gamma daawwattan hangas wajjin ture mana Waraamati ogeessa kaameeraaf teekniikaa Abdii Jamal isna faana ture qophiilee biraatiin walitti deebina nagaan tura.